qabni absaa kaa hay maaltu sin bararraasa duutee gaharaan taane du'aaf hujaan fudhatani sirbaabbaanii morman dhooffatani maal taatan kanaafuu obsaa haa waan haa fidanii ajjeesanii kaameraa afoo fidanii haa ajjeesanii xiyyiitiitti tokkosanii haa ajjeesanii xiyyiitii nutu bitee harka kaayee miti deemaan rakkoo qabu dani ija keenya afoo fidanii xiyyiitiitti tokkosanii haa ajjeesanii gaafas laallaa jechuudha ajjeesanii nan jettanii miskiina hadaa keessaa qabdanii ajjeesuudhaaf hin deemina haa fidanii ajjeesanii ol baasanii jechuudha ol baasanii ummata afootti ol baasanii haa ajjeesanii bakka maal rakkoo qabu bara dhoofnee mala dhoofnee laallanna kaanutis kanaaf hin jarjarinaa isaantu fideetiin bar dhiira gudee deemiti bar waan zamana durii mililik isaan irra godhaa tureetiin jedhe fidaniitiin piraaktisii uummanni isaan irra bayyaa ture fidaniitiin mul'ifatanii bar kalaas karaa isaan deeman irra deemnaa jechuudha nuti sijjammir takkaa uummata harka dhiigaa taanee hin beeknu takkaa arsiin gumaa nama saba waliin qabdu hin qabdu arsiin gumaa ganda waliin qabdu hin qabdu takka arsitu nama akkasii nurraa ajjeese nuun jedhanii hin beekan takka gumaa hin qabnu namaa walitti obsa na fixachiisan waan ta'eef laalee tiktookii kan keessa deemee laalee obsa na fixachiisan obsatu as nagahe cadheessatu as nagahe tiktookii dhiisuudhaaf tiktookii rabbiin suusii nutti godhe bar tiktookii akka dhiisaniin hin qabnu bar tiktookii dhiisuuf tiktookii rabbi suusii nu godhe akkam gootaree bakka adada iskroon ol gootee laaltuuni bakka waa wayititu jira waan nafa keessaa dhash si jedhu wayii jechuudha usuunni obsa jettu wayii nafa keessaa waan si dhooyi wayititu jira jechuudha tani waan osoo ibiddi jiraate dhatte dhab keessa jettu wayititu jira jechuudha katii kana ta'eefi anammallee irra deebee wanni isiniif immoo namallee arrabsina wacaan hin beekamne namallee arrabsina manyanyanyanyanyan jedhina asirra yaatanii dhiirri kennas dhalaan kennas ani waa hedduu jechuu osoo danda'u cadhisaa jira kunoo gabbahee tokkoof duuba kaayee osoo irraa lallabe bar nama kuma takkaa san 2,000 san hin fidaa bar hin barbaanne ka nan barbaachisu an intala hayyuuti jechuudha intala gootaati jechuudha sanyii leencaati jechuudha gootota meeqa maal nadhii gammadaa achi fixannee barnuti wanni arsiin jechuudha kutaa kun wanni arsiin oromoof oromiyyaaf taate yoo gadi laalani bineensi mukaatu nuuf himanuti wanni arsiin oromoof oromiyyaadhaa taate osoo waan dhugaan ka'uun dhuti bineensi mukaatuyyuu dhugaa kenna nuu ragaa jechuudha bineensi mukaayyuu jechuudha kanaafuyyuu obsa hin jarjarina taf hin jedhina qabanii fidanii laallattanii ooltanii bultanii sa'aatii san dirqamaas fiduu qabdanii hadadadadadadan jedhina wal jalaa hin wacina suuta ma kakaleessa du'a hadhaa du'e illee tokko maabar kan kaleessa du'ee fi kan ji'a sadii booda du'e illee ji'a sadiin dhuftu du'e illee tokko lubbuma ilma namaatii jechuudha kanaaf obsa nageenyi yoo bu'e ammoo bareeda nageenyi yoo bu'e annama nagaatti amanu rabbiin nagaa haa buusu rabbiin fala haa buusu rabbiin jidduu tanatti lubbuu miskiinota darbaartu tana rabbiin haa oolchu waan biraallee jedhu ammallee taanaan waan biraallee jedhu rabbiin lubbuu miskiinaa bayaartu tan lubbuu hiyyeessa dalagachuu biyyaa bahee kan lubbuu jechuudha haati saa tokko qabutti gurgurtee oorruu qabdutti gurgurattee jireenya qabdu hundatti gurgurattee biyyaa baaftee narraa jijjiiraa biyyaa baaftee narraa jireenya kana narraa qayyaraa biyyaa baaftee yookaan osoo haadhattu hin himatin gadi bahee biyyaa bahee achi gahee dhageettee tokkicha qabdutti gurgurattee isiin biyyaa baaftee jette amma deemanii waan kana godhan rabbiin lubbuu miskiinota kanaa haa birmatuuf lubbuu miskiinota kanaati rabbiin haa dhaabatuuf ammallee taanaan bar miskiina qabanii harkisan sanirra kan an irratti xiyyeeffadhoo jiraate warra gastii keessa taa'ee akka mootummaatitti gidaluu filaxuu jedhu san bichaadha malee ani miskiina saniin irraan kaayadhu cubbuu saniin irraan kaayadhu amboruu garaa kiyya keessa waan ammadhu hin beeku amboruu waan dhalu hin beeku waan ta'eef takka cubbuu lubbuu ilma namaa irraan kaawwan ammallee taanaan takka cubbuu lubbuu ilma namaa balleessaa cabsaa kaasaan jedhan ammallee taanaan afaan jedhuun illee hin qabu
afaan ittiin dubbadhullee hin qabu. Gatii kana ta'eefi rabbiin miskiin achi miidhamaarus miskiin asii miidhamaarus kan nyaateeyyuu garaa hin qabne kan dhugeeyyuu garaa hin qabne kan garaa isaa keessaayyuu waa hin jirre argitanii gammoojjiif sahaaraan luka isaa buuqqacheessite jettee haadha isaan deemanii tumaadhaan buuqqacheessan kana rabbii waan isaanii haa iyyu waan isaanii haa dubbatu oolee hin bulini rabbiin laalta rabbii suuta rabbiin isaanitti haa jarjaru awwaan biraallee hin jedhu rabbiin inshaallah hin bulchinii hin oolchinii mujrima kana jechuudha argitanii mujrima kanniini rabbiin hin oolchinii hin bulchinii rabbiin isaanitti haa jarjaru wallahi adada suyyuuda buutanii gadi buutanii ol jettaniin sanuma rabbi booya rabbiin kadhadha rabbiin jala dhaabbadha rabbiin hin oolchiniiti hin bulchiniiti rabbiin isaan haa xaragu jedhaati itti kadhadha amma an uduu Su'uud Arabiyaa keessatti wallahi akka duraanii sammana hidhaa san keessatti abbaan barbaade tortoree maal tiruun sombi dhooyaa miti hudduun dhoote isaan hudduu wal dhoosaaranii hudduun dhoote an akka gara nyaatiin qabne beektaniisin akka yaa rabbi mana hidhaa san keessaa isaan baasin jenne beektaniyan du'ee bada malee yaa rabbi mana hidhaa san keessaa isaan baasin jedhu isaan haa fixu achi jedha malee adaa naziir nuudhaa tokko rabbi jedhaati wallahi bar namichi sun dura nama ga naziir nuudhaa itti aaruuf jibbuun qabu amma dhiyeenya kana laale yeroo tokko maal jedhe ani yeroo jedhe hoolotii Su'uud Arabiyaa kana keessaa tokko mana hidhaa keessatti onneen dhoote du'e jedhan jedhe alhamdulillah jedhe hixana arfadha jedhe mana keessa deeme of hoolaa tokkotu Su'uud Arabiyaa kana du'e jedhan jedhe mana arfa hixana arfadha jedhe maali sile maali giraa akkas jabaata mucaan sun maal inni jedhe yeroo baay'ee laalaa beektan adaa inni waa malee miti adaa laaleeti adaa jedhanii diyaaspooraan kun akkuma bar qaamaan achi fagaate sammuudhaan illee fagaata tokko tokkotu jira malee jechuudha boottiin fir'oonaadha tokko jira boottiin fir'oonaa malee diyaaspooraan tokko qaamaan bichaan fagaatu sammuudhaan illee ni fagaata laalee amma dhufee irra gahe kaa dhufee irra gahe uummanni tawakkalachuu biyyaa bahe kun ka ta'uutiifuu jireenya hin qabne ka gammoojjiin mudhii isa kuuftee sahaaraan kun mudhii isa buuftee jette kun gizee akkana lafaa dhab wal godhu kan na ajaa'iba wallahi na ajaa'iba wallahi isinii haalaa fi soowwan biraan jedhan mallee badduu afaan kiyyarraa baatu rabbiin na haa eegu yaa rabbi na eegi ati badduu afaan kiyyarraa nan baasi dubbiin teena takkittiin ni mi'oofti garuu ammoo jechuudha gizee cadhifnee achirraa as laallu waan tokko isin hima gizee cadhifneetiin ijoollee asirraa loltuuf asirraa waa arrabsitu tana laallu nuti jechuudha waan jaalannullee qabna waan jibbinullee qabna guddaan keenya kasi koomandootii fi hayyuun keenya kasi koomandootii fi sheekiin keenya kasi koomandoolee waan jaalannullee qabna waan jibbinullee qabna gaafa namni ganda namaa arrabsu namni akka keenya jibbuun jiru namni gaafa wallaahi anamma hafarsa of usmee takkaayyuu jabaadhaa jedheen hin beeku indoom jalaayyuu jooyin hin godhu ijoollee sana tasuma jalaa jooyin hin godhu gaafa jarri kutaa namaa arrabsan jooyin jalaan godhu dhufaniituma akkuma argitan san wali qabanii shamarran baaleet akkasiiti arsiin takkasi jedhaniiti maa viidiyoo hafarsaa namni hin argine hin jiru bar dhabnu godhan iyyinumaa tasa guyyaa takka ijoollee seenee dhageeffadhee hin beeku hin dhageeffadhullee maali baqa sirrii irra hin jirtu waan ta'eef yoo dubbadhellee uummata kana dhagayanii qoosatti jiranii isaan akka isaaniif qoosaadha isaaniif faniidha jedheetumaanii inuma baafadha garuu gaafa san irra tartee namni qoosaa dhugaa nu godhee akka diinaatitti nu balleessuuf nu cabsuudhaaf nutti dhufe irraan namni keenya gudeedame wallaahi billaahi ol bahee dubbachuu dhabe malee ol bahanii dhaban malee sheekiin kennaaf qeesiin kenna garaan isaa mataa Minilikiin bar lola minilikiin waliin turre san hammeenya minilikiin irra dalagaa ture san walirra dalagaa ture san argitanii farda isaa jala waraanne san jechuudha takka irraan kaanne bar harma muraa fi harka muraa aanolee kan inni nurra geggeesse hanga hadhaatti godaannisa godhannee ilaaluu jirra bar wanni guddaan isin beekuu qabdan
harma muraa fi harka muraa aanolee hanga hadhaati godaannisa nurraa hin baane godhannee kaa'u jirra nuti. Isa san godaannisa godhannee kaa'u jirra. Ammallee jechuudha abbaan barbaade ummata walloo waliin araaramuu danda'a. Abbaan barbaade ummata walloo waliin dhiisuu danda'a. An akka garuu intala arsii takkatti abbaan barbaade araaramuu danda'a. Araaramallee araara rabbii naa buusu. Abbaan barbaade araarama. An akka kiyyatti akka intala arsii takkatti uma fedhellee osoo ta'e gudeeddaa isaan ilmaan kenna gudeedan eebii isaan nurraan baasanii dhiirri afaan keessa wal arraabdee akkas wal goote san ijoollee miskiina dhukkubsattee ciciiftu bakka ciiftu kaasanii fidanii akkas godhan san waan kaleessa diin isaan irra dalagaa ture waan kaleessa dhageettiidhaaf diina jalatti dhagahuu dadhabnee jibbinee dhiibne san fidanii isaan irra dalagan san never ever hin dagadhu abadan hin dagadhu. Madaa taatee dudda duuba kiyya san teettee hanga lubbuu kootiin jiru jechuudha. Abadan hin dagadhu. Madaa taatee duuba kan koosan teessi. Ni araaramnus araarri kenna araara ni beektan isinuyyuu jechuudha. Arsii akkatti araaramnu ni beektan isinuyyuu. Waan dubbadhu qabaan numan cadhisa. Ammallee irra deebi'ee hin jarjarina. Haa fidanii. Waan barbaadanaa godhanii haa fidanii inuma hin jarjarina. Hin ariifatina. Ilmaan harka dhiigaa hin ta'ina. Nama harka nama isaan bar nama haqatti tanaayyuu bar hin jarjarina. Obsa eeggadha jedhuun hin qabanii bar hin jiru bar mee fidame. Dheengadda baabaan sheek riyaadi abbaan kenna kan Oromoo kutaa kudha takkaa sun ka gaafa mucaan isaanii kaleen keessaa shamtee tortortee keessaa baateetiin jette halkan guutuu isaanii waliin galgala ishaa irraa eegalee hanga fajriititti dhalataa wallootii ka dheengadda kaleen shamteetiin gargaaraa turre sun jechuudha. Dhibee kalee dhukkubsatee jechuudha mucaa walloo jechuudha. Argitanii isaa miti walloo bar mucaan sun. Abbaan kenna kan kaleessa boohee isaan irraa dhabe sun argitanii abbaan kenna kan kaleessa boohee isaan irraa dhabe sun gaafa isaan kalee dhukkubsatanii shamanii harka fidanii nutti kennatan san Oromoo kennatan san keessaa hin hafne keessaa hin galle sa'aatii meeqatti jechuudha. Galgala sa'aatii meeqatti sa'aatii ishaa'iidhaa qabee hanga Allahu akbar fajriidhaa isaan waliin taa'ee isgoo abeeti naa yaala naa kennaafi naa darbaafi naa fayyisaa irraa naa fuudha jedhee kadhataafi ture mucaasanii. Hadha isaan silaa isaafuu jecha galli qibsanii nuyyuu daangaatti haa tarruu eegan ture. Eegan ture bar hin eenne hin qaban kaa bar namni bar wallaalaallee qabaachuun beekaallee amnuun bar nuti arsiin alhamdulillah waa hundaan badhaafamtu bar obsas namni nu gahu hin jiru obsallee namni nu gahu hin jiru gorsallee namni nu gahu hin jiru gorfatallee namni nu gahu hin jiru hayyummaallee namni nu gahu hin jiru bar dubbiin arsee jilba qabdi bar jilba jechuun mee eenyuun faatu beekama ama wallo dhattee jilbaan koottoo soyattee bar jilbi maalii sin jedhama. Kutaa biraa dhattee jilbaan natti as koottoo sin jedhe jilbi maali jedhee jimbilfatee sitti as dhufa. Arsiin garuu jilba beekna nuti. Jilba jechuun maal akka ta'e hin beektu jechuudha. Ta jilban geenne siin waa'ee jilbaan beektu. Kanaafuu teenna duwwanni hundi teenna wanti hundi jilbaan deemti obsaan deemti obsumaan koottaa ammallee obsu. Hin jarjarina. Isiniin jechuun ammoo wallaalummaa isinitti hin fakkaatina. Yookaan sodaa isinitti hin fakkaatina. Hin jarjarina isiniin jechuun obsaa isiniin jechuun ilmaan harka dhiigaa hin taanu. Ilmaan harka dhiigaa akka nuun jedhan hin barbaadu. Arsiin duunee ajjeefnee arsii lafarraa fidna. Diqaalaa arsiin hada dhalchitee iyyuu lafarraa fixuu hin danda'an. Diqaalaa arsiin dhalfattee iyyuu lafarraa fixuu hin danda'an jechuudha. Diqaalaa arsiin dhalfattee iyyuu lafarraa fixuu hin danda'an miti arsiin lafarraa fixuu miti. Diqaalaa arsiin taaf godhattee jechuudha argitaniiti dhalfattee iyyuu lafarraa fixuu hin danda'an. Beera Oromoo kutaa 11 irraa jechuudha dhiirri arsiidhaa diqaalaa qabdi. Beera Oromoo kutaa 11 irraa dhiirri arsii diqaalaa qabdi. Diqaalaa kennaa iyyuu lafarraa fixuu hin dandeessan. Diqaalaa nuti dhalfannee lafarraa fixuu hin dandeessan arsii lafarraa fixuu miti. Mililikuu lafarraa nu fixuu dadhabee isin maal lafarraa nu fixan. Mililikuu kan isinirra qaxxaamuree dhufe lafarraa nu fixuu dadhabee ofirra deebi'ee bar.
farda miliki kasinachi gadiftan nu jala goraanne bar maalan harree miliki kasinachi gadiftan gaafa namni jaartii ofii namaa kennu gaafa namni gaangee nama jalatti qabu barre nuti kanaa miti kanaayyuu gammur jedhaa ture bar kanaas kan leenjisoo jennaan maal kanaas kan jetta kan kunuu kiyyumaa gadi murii ka jedhe bar seenaa leenjisoo diigaa deema sarchi godhaa laala seenaa sobaa hin qabnu googilii keessaa fi yuutuubii keessa jira jechuudha kanaafuu obsaa niqniq hin jedhinaati obsaana isin hin jedhe ammallee irra deebi'ee isin himaa obsa ebelu gabbahee nu waliin maa dubbachuu dhabe hin jedhina eekile gabbahee maa nu waliin dubbachuu dhabe feemasiin gabbahee nu waliin maa dubbachuu dadhabe hin jedhina sheekiin gabbahee nu waliin maa loluu dhabe cabsaa falaqamaa jechuu dadhabe obsaa jiran eegaa jiran caqasaa jiran argitanii obsaallee jiran eegaallee jiran caqasaallee jiran wallaalaniiti miti kan lugaama ofii afoo qabatanii eegaa jiran gabbayanii nu waliin gastii keessa taa'anii akka isaanii san akkas godha cabsaa balleessaa buqqisaa maa jechuu dhaban jettanii sammuun isin hin burjaajayin isinii caqasaa jiranii jechuudha eegaa jiran jechuudha kenna lafa jalatti obsa namni waan ta'eef gaafa wasakni gubbaa gadi roobu kenna gubbatti ol deebi'ee gubbaarraa dhageeffata gaafa wasakni lafa gaddachee lafa qabate ammoo gabbu'ee lafarraa jechuudha mala beeka kenna namni kanaaf eeggadhaa mallee ajjeesaa maa jechuu dhabde haati faata hin jedhina allubbuun ilma namaa na biratti qaaliidha ammallee akkas godha maa jechuu dhabde hin jedhina harka keessaniin ibiddan qabadhu jedheeti uduu isinii waliin jiraadhe beeka anuu waan godhu uduu isinii waliin jiraadhe beeka anuu waan godhu jechuudha kanaaf harka keessaniin ibiddan qabadhu jedheeti obboleeyyan koo harka keessaniin ibiddan qabadhu akkama isaan gastii keessa ta'anii harka nama birootiin ibidda qabatan san harka keessaniin ibidda qabachuun fedhuwan harka keessaniin ibidda qabachuun fedhu ammallee miskiinnan sunniin garaana nyaatti yana ijoolleen lamaan takkiin faa maal godhu biyyaa yaa'anii warroon akkasii kenna bar gugurdaa kanatu biyyaa bahaa bar amma yeroo ammaa kana yeroo badee namni akkuma arga jireenyi namaa biyyatti qaala'ee biyyaa ba'a malee mucha haadhaa osoo hooteen quufeen namni biyyarraa bahu hin jiru kenna gaafa bahullee bar quufee qamadii quufee dinnichaa quufee boqqolloo fi atara quufee xaafii quufee jechuudha akka barbaadetti quufee biyyarraa bayaa bar kenna